Akkaataa bilbiluma keessa fayyadamuudhaan qe'ee itti guddattanii, ganda itti dhalattan, akkasuma magaalaan guddattiin teessan hanga ishiin guddatte, biyya barbaaddanoo jiraattan akka nama xiyyaara gubbaa gaditti dhiyaatee daawwachaa jirutti Google irratti daawwattanii ilaaluu dandeessan isin barsa. Kinoo haala bareedaa amma asirratti argaa jirtan kanaan ofitti zoom gochuudhaan magaalaan guddattiin teessan hanga guddatte, akkasuma qe'ee itti dhalattanii ganda itti guddattan ofitti zoom gochuudhaan tokko tokko mana barbaaddan, mana keessanillee daawwachuu barbaaddan haala asirratti argaa jirtan kanaan akkaataa daawwachuu dandeessan isin barsa, bilbiluma keessa fayyadamuudhaan Google irratti. Egaa daawwattan kiyya, waan kana akka baay'een argee itti faatu viidiyoo kun like, share gochuun jalqabaan afaan duraan hordofa. Hayyee daawwattan kiyya, aappii ittiin ilaaluu dandeessan kana gabbuufachuudhaaf as Google Chrome keessa ni galtanii, achi booda bakka searchii kanatti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka searchii kanarratti Michuu Jobs jettanii barreessitanii, Michuu Jobs. Achi booda Michuu Jobs kan jedhu jalarraa sanii baasarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Ammallee asirratti michuujobs.com hojii kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Ammallee haala kanaan sitti si fidaa, asirratti foon searchii kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Bakka searchii kanarratti qubee gaa haa raa barreessitanii, achi booda searchii fuuldura kanatti click gootu, searchii goositu. Achi booda haala kanaan suuraa kana fidaa, suuraa kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda aappicha gad buufachuudhaaf suuraa olutaa gad deemtu, olutaa deemtu manumaati. Achi booda dhumarta kanama diimaadhaan kan barraa'e aappii as tuqaa buufadhaa kajuu jalatti download kan jirti, download tan tuttaniiti aappii kana bilbila keessatti gad buufattanii. Hayyee daawwatan kiyya, aappii qabu buufatanii egaa argatanii, aappiin kun haala kanaan isin banu jechuudha. Asa iconii searchii kanarratti qe'ee daawwachuu barbaadan yookiin magaalaa daawwachuu barbaadanitti barreessanii, achi booda kun haala kanaan isinii fida. Achi booda ofitti zoom gochuudhaan jechuudha. Haala bareedaa amma asirratti argaa jirtan kanaan daawwachuu dandeessan jechuudha. Mana daawwachuu barbaadan tokko tokkoon irra deemtanii, qe'ee yookiin ganda daawwachuu barbaadan, magaalaas ta'e baadiyyaas ta'e jechuudha. Irra ofitti zoom gochuudhaan haala bareedaa amma asirratti argaa jirtan kanaan daawwachuu dandeessan.